Ayyee galatoomaa jaallan kabajamtoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii hawaasa keenya afooshaalee adda addaa keessaa kana wajjiniin hirmaatanii fi jaarmaya hiimoodhaa abaaboo qonyaa iyyaantuu dagaa buruisoo boruu akkasumatti afooshaalee adda addaa afooshaa booranaa bareentoo ifaa bilisummaatii fi waldayaa Harargee akkasumatti hawaasoota adda addaa kana wajjin hirmaatee galatoomaa jechuun barbaada. Galanni keessan bilisummaa haa ta'u. Silaa'uu Oromoon gabrummuma wanni isii dhibdee insha Allahu rabbi nu wajjiniin haa jiraatu tokko nu haa godhu. Yaa ilmaan Booranaa Bereentoo gabrummaan nu turte jiruutoo jeenootii Oromoo tumaaf diintoo. Aayaa Oromoo samaalumaaf teenya dhiiga ganna qabee barqa goota keenya. Yaa ilmaan Booranaa Bereentoo gabrummaadhaan turte jiruuntoo jeenootii Oromoo tumaaf diintoo. Yaa mallattoo daabaan lamaan keenya mallattoo nadiinis bargammachuu teenya gurraattii misaaf abdii jiruu teenya. Yaa ilmaan Booranaa Bereentoo gabrummaan turte jiruuntoo jeenootii Oromoo tumaaf diintoo. Waraana keenya oliin nu haa deemu gaa eega isaanii waan biraan qabnu. Yaa Oromootiyya numa tetteeysanii cinkii ammaan dura mitikoo yaadadha haala yerootirra mee wal gaggaafadha yeroon ammajjiti walirraan deeysina wal bira dhaabbadha. Saba koo maaliif tetteeysanii tan gabrummaan nu goote numan beeytanii. Oromoo maaliif tetteeysanii waan gabrummaan nu goote numan beeytanii. Yaa Oromootiyya maaliif tetteeysanii cinkii ammaan dura mitikoo yaadadha haala yerootirra mee wal gaggaafadha yeroon ammajjiti walirraan deeysina wal bira dhaabbadha. Irree nuuf haa ta'u rabbiin tokkichi isin wajjin haa jiraatu. Humna teeysan rabbi haa cimsu diina keeysan rabbi haa dhaamsu. Saba koo Oromoo nu kaasime dalayaa gabrummaan nu jaarame gubatee garaan koo nu waadame manguddoo gurguddootti taa'ime dargaggaan shamarroo nu kaasime dalayaa gabrummaan nu jaarame adatoo garaa koo jabeeysime adatoo garaa koo jabeeysime adatoo garaa kee jabeeysime. Baga dhufte yaa ibsitu magariisa odaan keessa jiru siif lafaa kaanee gammachuu. Alaabaa boonsituu sabaa odaa magariisa firraa qaba hankaansi qabuun jireenya qaba. Alaabaa boonsituu sabaa odaa magariisa firraa qaba hammaansi qabuun jireenya qaba. Alaabaa boonsituu sabaa odaa magariisa firraa qaba hankaansi qabuun jireenya qaba. Alaabaan qabsoodhaan dhufte sumaaf jecha gaa Oromoon dhumte arragaa hamdii eeganuu dhufte. Alaabaan qabsoodhaan dhufte sumaaf jecha gaa Oromoon dhufte arragaa hamdii eeganuu dhufte. Baga dhufte yaa ibsitu magariisa odaan keessa jiru siif lafaa kaanee gammachuu. Galatooma horaa bulaa dagaagaa umrii dheeraadhaa isin wajjin haa jiraatu obboleeyyan keenya qaqqaalii fi gaggaarii ilmaan ayyaa baga jiraattanii baga as geessan irra baga amata meerannee dabarree kan wal arkinee arra ayyaana kana waliin kabajannee umrii dheeraadhaa kan nurraa wareegamees rabbi jannataan nuuf haa qananiisu. Caffee jannataa rabbi haafuuf kalolaa jirus rabbi wajjin haa jiraatu. Irree nuuf haa ta'uufi gabrummaa hundaan buqqifnaa dadhabnu ilmootti guddifna akkuma gartee gootoottan nu duraa ja'anitti nulleen yoo dandeenye ni buqqifnaa
dadhabnu akkasuma dhala teenyatti guddifannaa dhala teenyaatitti barsiifachaa deemna. Arra qabsoon Oromoo dukkana dursan keessan jirtu alhamdulillah ifa baatee xiqqoon dhalattee miilaan ol dhaabbattee tarkaanfattu ani Oromoodha ifiin jettee Oromummaa isiidhaa bara falmattu keessa jirra. Insha Allah irra aanna diinaas inuma injifanna abbaan haqaan injifata oggoyyuutu hayni ni kallata malee hin citu gantuu fi galtuu fi ololtuu fi bololtuufis gurran laatinaa tokkichummaa keessan cimsadha obboleeyyan kiyya silallattuu ni beeyna namni gabroome gabrummaan tunii fi yoo rabbii keenya biraan taate gabrummaa birraa buqqisuudhaaf qabsaa'uun bu'aa bahii meeqa keessa nama baafti san hunda obsaan irra kunna yoo jiraanne inuma agarra ifa yoo ni fi nuti immoo osoo falmannuu dabarrees akkuma jaallannu duraatti kan nuu hafetti seenaa dabarsina murannoon teenya takkittuma irbuu ganama itti seenne gaafa ati eenyu hoggu jaan ani Oromoodha jechuu hin dandeenyarraa eegallee irbuu itti seenne irbuu teenya bara baraan haarayyoonfachaa as geenye alhamdulillah arrallee baga itti geessanii wal agarree ayyaana kabajamaa kana guyyaa gaarii guyyaa kabajamaa guyyaa Oromoodhaaf gartee gammachuu silaa arra Oromoon diina afaan Oromoo dubbatuutu Oromoodhatti guddate malee guyyaan amajiin takkaa guyyaadha Oromoon ayyaana isiidhaa kabajachuu malee suuqiillee silaa banattuu miti kakaraa deemullee imaltuu dhaabee guyyaadha kabajatanii alhamdulillah osooni fi dhooysa kabajatanii arra aditti bahanii kabajachaa jiranii tarkaan fiigaa akkasumatti silaahu yeroo ilmi tokko hogguu dhalate hoggusuma guddate hoggusuman ergamu akkasi qabsooniisi gaaf takkanuma geessi galma isiidha akkasumatti dhaloota dhufu keessa dhalootatti osoo wal dabarsinuuti dammaqinni Oromootis itti guddatee itti waliigaltee Oromoon bakka jirtu harka takkaan waliigaltee gaafa qabsoo isiidha nuti qabsoon teenya tanatti beeytetti numa bilisoomna ammallee ni bilisoomna ifni fuuldurri keenya ifa barri kun bara gammachuudhaati bara injifannoodhaati galatooma hundi keessanuu diina dura dhaabbattanii gartee diina jechuun illeen osoo fi ulfaattu nama afaan Oromoo dubbatuun dhugaa dubbachuudhaaf gantuu dura dhaabbattanii nama ummata Oromoodhaa akka gartee nama maraammartoo muhammeeratu maraammartoo qabsoo Oromoodhaa tana maraammartoodhaan warra dhootus dura dhaabbattanii karaan qabsoo bilisummaa Oromoo xurreen jaallan nuuta taraaran kalee kanaa miti akkanaa miti kanaa jettanii dura dhaabbattanii mormitanii karaa xurree haqaa sanirratti diddanii falmattanii xurree teessan irratti murannoodhaan asafuu keessanii guddaa galatooma seenaan isin yaadatu umrii dheeraadhaa ifa harkaa yoo rabbii keenya biraan taate waan hojjettan kana seenaan Oromoodhaa qalama daabaatiin haa galmeessitu seenaa saba tokkoo jallisuu jechuun saba tokko dhabamsiisuu jechuudha akka kiyyetti obboleeyyan kiyya seenaan Oromoodhaa yoo bal'aa taate malee yoo nifii fi garaan buluu taate malee arra yoo nifii fi wallaalaa hamma duree humaan arkin humaan hin dhagayin taate malee kan baratee arra itti siqee unkaan ajajootaa miti miseensotaahu karaan gartee xurreen jaallan kalee nuuta taraaran san
karaadha inni tahe ni beekanii jechuudha. Ni beekanii jechuudha. Duuba karaa san namni arra karaa san irraa hin maqa karaa saniin jallisa jee ifumaaf bade malee xurreen tuni dhiira meeqaatutti dhabame Oromoo meeqaatutti dhabame ilmaan meeqa kichuudhaatu itti kitimame. Yoo waan Oromoo tan as fuunu waan jennee dubbannee irraa baanu dandeenyu miti. Duubassee lafti Oromoo fi Oromiyaa san haa dubbattu. Lafti san haa dubbattu. Addunyaan tun silaa lafti dubbattee seenaa Oromoodha. Addunyaan guutuun irra walii galtee barreessitee fixuu hin dandeessu jechuu barbaadeeti. Duubassee kanaan jallisa namni nama saba kanaan dhabamsiisa jee. Sabni Oromoodhaa jallisuudhaaf fixuudhaafis hin dhumne asii duraa gaafa gartee dukkanaa kan gartee maquma amma jennu kanaa jechuun sodaadhaa sanuu hin sodaanne akkasuma gaa jaallan keenya gaggaariin qaqqaaliin wareegamtoonni keenya shamarran keenya kan gartee qabsoo tanaaf jecha wareegama qaalii kafalanii lubbuu isaaniitiin dabranii seenaa nu hambisanii xurree isaaniitirra nuti arra isaan shamaa tahanii baqanii yaa'anii nuti immoo seenaa nu hambisanii karaa nutti garsiisanii xurree isaan nu tattaraaran sanirra deemaa jiru. Seenaan isaan haa yaadattu. Akka ayyaantuu dagaa kana fa'a. Waa malee Oromoon waa jajjabeeffattee ifiin hin yaamtu. Warroonni goottan akkasiisan shamarran keenya kan dubartiinis loltee lolchiisuu akka dandeessu itti if agarsiisee aarsaa kafalanii qoma isaanii rasaasaa kannanii Oromoo fi Oromiyaaf jecha dabran. Namni arraa maqaa xuriidhaatiin tuqee ani akka yaada kiyyaatitti hafeefiisi waa gaarii yaada jedhee yaadu maaliif ani arra afaanumaaniin isaan saniin ka jiru dhiisee hitta hanqa du'ee qabrii ciisu saba kanaaf jecha lubbuusaa dabarse qeequ takka namni hogguu gahe waan hedduu nama aarsu takka san hundumarra as dabarree obsumaan irra kunna obsaanis irra kutaa turre waan gartee silaa namni hin dubbanne hogguu dubbatanis hedduun aare osooni fi dhihoo tana guyyaa ayyaana kabajanne guyyaa amajii takkaasan ayyaana kabajachuudhaaf. Oddaa televizyiinii jala yaane hogganaan keenya maal dubbata jennee gurra akka qeensine barga akka qeensine dhiiroo rakkoo asii dura jirtu tana arra furuudhaaf ol bahee ayyaana kanarratti furee murtii itti kanna Oromoo walii dhangalaatee takka aannanii fi akka deemaatitti waliin gartee jaarmayaan hundi hiriiree karaa tokkummaa isaa irratti gartee deebi'a. Jajjabina duraan nuu kanne san daran kadaraniitiin nuu gabbaha jennee osoo eeggachaa jirru waan gandummaadhaa takka nutti haasa'ee hedduu qalbii na cabxe. Nilleen fadhu silaa innis isaa miti silaa namni biraa dubbisan je'ee irra naa wayyaa maaliif ogguun biifi namni tokko kan akka gaaraa tokkotti eeggachuu jirtu wanni fakkaanne hogguunii fi namni dubbatu hedduu qalbii nama cabsiti. Hedduu qalbii nama cabsiti. Maaliif silaa nama biraatirraa dhagee irra naa wayyaadha jechisanii maaliif jennaan duraan jechoota inni je'e saniiniin hoogganaa ajajoota keenya san jechoota isaan gartee dur qabsoodhaaf duraan akkasitti labsan san energii godhadheetiin akka gartee nama banziila fudhateetiin dhageeffadhee irra deddeebi'ee nin du'a anaa nyaatu bakka isaan du'an sanittiin du'uu qaba malee jedhee tarkaanfii yoon dhukkubsadhe yoo qalbiin na cabxe yoo as keessatti waa'ee qabsoo tanaati irratti namni mataa wahillee taatu mooraaliiti jana tuqe saniiniin mooraaliiti oofachuu ture. Bakkattoo sanirraa hogguun biibii waa dhufan waan ajaa'ibatti silaa gaddaa ajaa'ibaata kanatti mul'isa. Akka gaddaa garte silaa akkuma duraanii waan jechuu barbaachisan nama dhaamee namni san jee irra naa wayyaadha je'eetiin ibitti dubbadhe. Duuba
akkam taana akkami dhiiroo qabsoon Oromoo je'ee taa'ee madaalee ifin jedhe deebi'ee maaliif duraanuu jenne namatti hin amannu qabsoodhatti amannaa kaayotti amanne malee qabsoodhatti hin amanne maali yoo rabbii keenya biraan taate namatti hin amanne namni jijjiiramuu danda'a namni si ganuu danda'a namni namaa waan ta'eef lakki jee qalbii teenya ifuma abdachiifne kaayoo teenya jala gorree jechuudha. Kaayoo naqaa ta jala gorree irra jirru tana saniifuu namni namuma jechuu barbaadeeti obboleeyyan kiyya akka nam takkaatetti qabsoon Oromoodhaa bakka barbaaddu hin geenye galmasiidhaa hin geenye Oromoon ammallee gabrummaa jala jirti gabrummaa qolachaa jirti jechuudha falmachaa jiran falmattoonni haqaa falmachaa jiran waraana dirree jiru sanitti diqee taanee diqeetti haa guurru bakka jirrurraa labsinee akka haareetti if jaarree wal jaarree jajjabina arra sobbat haaree mudhiin hidhanne waan ololaatiinis gurra tuftee akkatti irraa daboolanne kaayoo teenya takkitti jala akka hiriiru ani kana akka nam tokkootitti kanaan kaayyadha akka nam tokkootitti bikka irraa kaane beeyna bikkatti deemnu beeyna akkasumattiin amana jaarmiyaan abaa oboodha wanni inni itti amanu xurree jaallan kalee nuu tattaraaranii isaan shamaa ta'anii baqanii gandummaadhaan gosummaadhaan amantiidhaan addaan hin baanu nu fixan nu fixa nu dhiiftan walumaan nu dhiisaa takkaa waliin nu fixaa jedhanii didanii irraachi bahu bakka takkatti waliin dhumanii bakka takkatti awwaalamanii dhiigaa lafeen isaanii beeyxee waliin yaatee nu tattaraaranii tokkummaa akkasitti nutti agarsiisanii jechuudha. Nuti arrallee sanumaa wanni addaan nu baasuu danda'u nuufi qabsoo bilisummaa Oromoodha hin jirtu. Wanni addaan nu baasuu danda'u hin jirtu. Maaliif addaan baasuu akkan dandeenyetti nutti agarsiisanii dabran. Seenaan isaan haa yaadattu. Akka addaan baasuu dandeenyetti nutti agarsiisanii dabran shamarran haa taatu dargaggoota keenya haa taatu manguddoota keenya haa taatu hayyoota haa taatu. Namni kanaan dabsa jee har'a ifitti dabe malee qabsoon bilisummaa Oromoo tadabtuu miti siidaa hin irraanfatamne qoma teenya keessatti nu hambisanii ifaa zalaalam nu duraa ifu nu ibsanii isaan dabran jechuudha. Seenaan isaan haa yaadattu jannataan isaan haa qananiisu namni haqa isaatii osoo falmatuu du'e warra jannataatii rabbii dubbate. Jajjabaadha ololtu gurran kannina tokkummaa keessan cimsadha itti siqaa hawaasa keessan ka dandeeysanittis ibitti harkisaadhaati itti waa'ima bakka bakka jirtanitti isin wajji rabbi haa jiraatu abadan qabsoon bilisummaa Oromoo hogguunii fi namni tokko waa qabee deemuun tokko hogguunii fi gubate inni lafa dhehe namuuni beekaa waan takka tadeemu jirtuun oguu hufatte wanni san yoo balag jettee gadi naqamuu baattee kikir jetteeti hurgufatte laasee harka akkas hurgufatuu sanirra akka if dandamtanii jabaattanii dur caalaa mudhii hidhattanii sagalee jirtaniin yaada qabdaniin humna qabdaniin akka wal bira dhaabbattanii wal jajjabeessitanii qabsoo teessan galmaan geessan adaraa isinitti dhaammadha obboleeyyan kiyya kalees namaaf hin qabsoofne nuti gabrummaa lafaa fi lafeen teenya jala jirtuutu nutti dhagayame gabrummaa san jalaa sabni keenya ni bee hin baane ammallee jala jira kichuun Oromoo silaa biyyaaf taatu ta silaa biyya bulchitu tan silaa arra silaa nu asaftee addunyaan gaabbituuf hundi lafti Oromiyaadhaatun ta'uu fi dhabdeeti nyaachaa jirti Oromoo.
Oromoo nyaataa jirti. Oromoo nyaatta ibitte lafti Oromiyaa tuni. Diina gabbifti malee Oromoo babbisuu diddee rabbiin geejee irraa dhaabu wanaa eegattu. Dargaggeessi Oromoo barataan Oromoodha. Iyyuun Oromoodha. Beekaan kasila arra biyya tan akkasitti walitti aaneessee sammuu xiqqaadhaaf qaru kan guddaan asiyyu hunda nyaachaa jirti. Saniifuu jajjabaadhaa rabbi si wajjin haa jiraatu shamarran keenya isin irraanfanne. Shamarran keenya qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti bakka guddoo qabdanii siidaa hin irraanfatamne san qabdan. Maaliif shamarran akkuma beekamu rabbiinuu waan dhiiraa fi dhalaa addaan nu godhee 150 addaan nu godheef osoo jirtuu sana hunda injifatanii akka dhiiraatitti mudhii hidhatanii lolanii lolchiisanii itti agarsiisanii aarsaa ta'anii warri dabran seenaan isaan haa yaadattu hajirus wajjin haa jiraatu. Qabsoon dubartiin keessan jirre galman geessu. Qabsoon dubartiin keessan jirre hin jabaattu. Jabaadhaa bakka jirtanii. Namni dhugaa dubbachuudhaan gadi jabeessee wahiis jaaruu danda'u. Gadi jabeessee halaalatti wahiis diina fira addaayooni dhiibi tilmaame arkuu danda'u. Isini jajjabaadhaa rabbi si wajjin haa jiraatu. Isin wallaahi waan hin jee isin jechiniin isiniin jiru natti xiqqaata. Isin maagata qabsoodhaati. Maagata qabsoodhaa bahara taa'usanii insha Allahu jajjabaadhaa galatoomaa umrii naa dheeraadhaa gaaf takka numa bilisoomnaa rabbiin isin wajjin haa jiraatu. Ololtuuf gurran kannina wauma takka wanni takka illee isinitti hin fakkaatin karaa daandii haqaa irra jirtanii umrii naa dheeraadhaa waraana keenyaas oliin nuuf haa deemuu irree haa ta'u.